Darbadhe. Kan bira kana bira nan sababda ganama. Nan sababda. Ani mana namaatti galu maal sitti fakkaate? Ani koo haadha manammaarra deeme gara saraatenyaatti of jijjiiruuf hin deemaa. Kanammoo koo wanti wayii maara ga'u kaasi maqaan isaa maanni silxamaan aangoo miti bar kun birriidhaaf jedheenidha bar. Birriin sun immoo dhufee nu jijjiira. Yoo xiqqaate mana kana keessaa hin baanaa jedheenidha. Ati garuu asuma teessee kaarsii akkasii miiccu, paantii akkasii miiccu, misaa maalii akkasuma ta'e garbitti jirti miti garbitti hin jijjiiramne bukooleen qaxaabaatu ishee durii qur jettee ol baate jira. Ijoollee faasoodha billaachaaf lubbuudha. Jira isa laalaa bultee achi viidiyoo of waraabuttu. Amma waan sin jedhu bichaan dhagaye. Waan sin bichaan dhagaye. Waan sin jedhu bichaan dhagaye. Ijoollee faasoodha billaachaaf lubbuudha waan jedhamu beektaa dura. Siif oduudha. Siif taraa nagari. Ana maqaa koo umurii koo guutuun na bade. Maal ta'e? Maal ta'e? Amma yeroo dhufan billaacha akkamiin na qabu naaf? Maaltu maal ta'e hin jedhe? Maaltu maal ta'e? Maal jettan hin jedhe isaanitti? Bakka akka isheen naa eeyyamu akka isheen ishii jettuuf jedheen dursee jiran naa eeyyamu. Isaan si eeyyamu sila? Jechuun akka isheen hin dinneef. Akka isheen hin dinneef jedheen. Maal didu isaan? Ijoollee fuudhu. Ijoollee fuudhu. Ati koo silxaana isaanii jalaa dur baate. Jechuun akka isheen ijoollee kana na harkaa fuutuuf jedheen dursee jiraanuu naa eeyyameera. Kan kee. Xinnooma sitti dhaga'amu xinnooma sitti dhaga'amu. Yeroo waan hin taane odeessitu. Waan hin taane miti kun poolitikaadha bara ittiin ishee amansiifachuuf hin akkas jedhi bara. Poolitikaan ittuma nama amansiisu malee waan qubna garaa miti jechuudha. Siin isheen amansiisa kaan nan amansiifadha dhee. Amansiifachuu karaa barbaadde amansiisu maqaa koo maqaa anaan maqa balleessii anaa amansiifattamu. Maal jiraan naa eeyyameera jechuun maqaa balleessiidha moo? Maqaa balleessiidha? Naa eeyyameera jechuun. Deebisaan si kennan maal jedhan isaan? Dhageessetta? Ee dhageera. Ee maal? Maarree kun kana caalaa maaltu jira? Jiraa akkamti? Ma. Nan dubbachiisu jira. Waan nama. Bakka kan akkatti deebistee natti dubbattu hin barbaadu. Ishina maal rakkoon jiru maal ta'e ree? Maaltu maal ta'e? Maqaan ani ishee amansiifachuuf jedheetanii jiran naa eeyyameera hin jedhe. Yeroo inni jiran naa eeyyameera isheenis yaada isheetiin bakka tolee jechaa dhufti. Garuu jiraanuu na didennaan jedhu bakka cufaadha jechuudha galmeessu. Sigaaleera adeemsa siyaasaati kun ittiin amansiifachuudha. Akkasitti amansiifatta? Ee ammayyuu ishee amansiifadheetiin jira. Bara isheen amma kan dhuftu jiraa hundi akkamitti isheedha eeyyameedha malee. Ijoollee fuudhuuf dhiisu ijoollee nan fuudha rakkoon qabu ijoolleen kan kooti nan guddisaa ta'e garuu jiraamta akkamitti si eeyyame maal qopheeffate. Dubbattiin akkas hin jenne? Jira ani koo amma ol utaaltus gad utaaltus ani fixadheen jira bara. Ol utaaltus gad utaaltus ani waan hundumaa fixadheera. Nan beektu kaa? Akka? Nan beektu sin beeka. Nan beektu sirriitti. Waggaa jaafaa si faana jiraachaa hin jira. Na faana jiraachuu miti. Sirriitti nan barra jechuudha. Waan an godhuuf waan an itti irmijjaa. Maalidha? Irmijjaa na fudhadhuuf. Maalidha? Bakka nagaatti. Clear and clear sirriitti argita qulqulleessite jechuudha. Akkam? Irmijjaa. Maal gootaan jiru? Maal isa odeesseen godhaa? Odeesse maal odeessu maal barbaachisa? Odeessinaan koo dhume jechuudha hin taane jechuudha. Piraaktikaalii riil waan ta'e argita. Ati waan barbaadde malee an abbaa ta'e. Waan irra ka'u irra geesse. Maqaa koo garuu na lama. Bichaa bichaa an jira. Maqaa koo na hin. Dhaggeeffadhu. Maqaa koo na hin. Dhaggeeffadhu hin jedhe. Anaan kan waa baay'een na rakkise as keessatti ijoollee kana malee ati eeyyamtus dhiistus ati boorii gaafan akkaawuntii kee irratti birrii lolaasu ameen jette ol kaate laphee kee. Ani koo akkana birrii tokko hin qabu. Jira. Birrii rakkatanii miti. Waan hojjetamuu qabutu jira. Waan galma ga'uu dideetu jira. Ammatti birrii dhabdee dhabdee jedhe. Maali? Jira si sossobaan sitti himaa. Ijoollee kee attaalladha nan attaalladha. Si sossobaan sitti himaa jedhe. Si sossobaan sitti himaa. Otoo na xarabdeen dhaga'u waan akkasii. Si sossobaan sitti himaa. Amma namni hundumtuu akkasidha. Harka kee narra Amma ati jira mana ho'aa bartee galgala hammachuu bartee ganama dhungachuu bartee kursii manaa nyaachuu laaqana uffanni miiccame taa'ee kana bartee gaafa niitiin. Deemtu amma nan fuudha moo na dhiisa dhiphina dhamti moo taa'een eegaa danda'e ishee kana dhiphatte waa mala siin mala akkatti na eega. Kana dhagahuun barbaada. Ela hin golfa. Hin golfa. Waan amali. Waan amali meeshi. Muka nyaatta kan jedhe. Muka nyaatta. Teessee akka gaafa asi kaa'ee deemetti na eegde. Xaqallee ni ta'u. Jiru. Ani koo waa isa naan keessa iyyuu hin qabu. Iddoo jaallatiin na Ayi akka gaafa ani kaa'ee si kaa'ee deemetti na eegda. Eega na. Dabalu woon furdoo. Furdinni rakkoo isa hin jenne Kiiloo baran. qannasuu hin danda'u. Isa hin jenne baran. Ati qawqachuu dandeessa, daalachaa'uu dandeessa, maybe furdachuu immoo dandeessa hin beekamu. Garuu waan Ani qiraaciidha bakka ati na keessa kaa'ee deemu. Inni akkamiin haadha manaa eegaree namni akkamitti haadha manaa eegu Qiraaciidha. jechuun haadha manaa Ilmi dhiiraa dhiiradha. Dhiira yoo ta'e taa'een eeguchuudha. Qiraacii cabaseeti anan. Taa'een eegu dhiirri. Taa'een eegu. Akka ati keessatti taa'een eegu. Inna akkam godhere. Bakka waan biraa jiraachuu danda'a. Maaltu dhufe? Qiraacii bakka kaanan teessee nama eegu. Wanti suni maal erguman deemee immoo ammuma jira reega. Akkam? Wanti jira itti sun. Yeruma deemu immoo argan deemeeti jalqaba. Ammammaa nan keenya. Ammammaa fata zanachaa jira. Innaan si kaa'ee deemu garuu hin kaa'amtu jechuudha. Hin kaa'amtu. Qiraacii mitiin jedhe. Bakka tokko hin taa'u. Akkas taanaan ati suutayyuu dhabamuu dandeessaa jechuudha. Akkam? Akkas nan qabin. Nan qabin akkasitti. Dhabamuu suuta suuta namni biraa si furachuu danda'a jechuudha. Jira amma atis furatamii atis. Naan tuttuqiin sin atarree kan akkasitti atarreetti seeraan na odesse. Seeraan maayini shamaan yoo akkasitti. Jechuun garaa si laaffisa jechuudha. Kun dhageessu waan namni ishee jiru. Akkas ta'e mee seeruma qabadhuuti. Siraa ta'uu nan danda'a. Akka ta'e mee. Akka garaa na laaftu fedha. Maal gara maal si laafu? Indee amma fakkeenyaaf akkas wal Harki kee maal inni harki wal tuttuquu eye contact naan kun ikkoo garaa waliin laaffisa jechuudha. Akkasi. Anaan adda ilaaltamaa ta'e akkamitti na ilaalte? Akkam? Akkamitti na ilaalte? Tokkoffaa dawwaltee akkas akkasii akkas akkasii hin jettu maa inni isaanitti. Isaan kun maazarii kiyyadha. Inni yoo ta'an Waan kam waan anaaf si gidduu jiru maal oliste? Anaaf si gidduu kun ikkoo waan icciitii miti bara waa'ee deemuu immoo booda to'anarraa ani ittiin himuu baadhee ani yeroon asii dhabamu isaan hin dhaga'u. Akkasii. Kanaafuu kun waan icciitii jedhamu miti bara. Iccitiidha kun nama waan viidiyoo waraabamu paabilik ta'e iccitiidha. Naa eeyyami naa dhiisii anaafatu waa sitti haasa'an turre. Gani ramesh. Ka'eessan deemare. Dhaggoon. Gola maal hojjedhu? Gola maal? Shunkurtii mummuruu biddeen tolchuudha hojiin. Jira amma viizaan kiyya dhugumattu guyyaa kana muraasa keessa naa dhufu. Dhageessa miti. Maazariin immoo hin dhufti. Maazariin hin dhufti. Korbeessi re'ee. An kan hin barbaadu ammatti ijoollee kana qofaa itti kennuudha malee ati yoo amma ol utaaltes gadi utaaltes eessayyuu hin geessu. Eessayyuu hin geessu hin jedhe. Na tuffatteetta kan. Haa jechuun aartullee yaa ammaaf miira keessa galtullee boora ilma deemta booda. Eesh. Eesh. Kanaafiyyuu naa eeyyamteettaa jedheen fudhadha. Amma waa'ee eeyyamuuf eeyyamuu miti ani si gaafachaa jiru. Maayinnati ol lafa laftuu maqaa na balleessitu. Kanarratti deebi'ee kanaa kennuun barbaada. Maal jedheen naa eeyyameera maqaa balleessiidha. Maqaa balleessiidha. Dhagayeera waan atittis dhagayeera waan isaan deebisan si kanaanis dhagayeera. Maqaa korra dhaabadhu siin jechuun barbaada. Maqaa kun neen maqaa kun maqaa nan balleessin. Jira dubbiin baay'isiniiti. Maali ati akkanan ta'ini bakka maalumaafuu. Lammata maqaa kun neen ishee. Wayne naa gurra naa dhahee maal jedhaa kuni. Na harka ol natti hin fuudhine. Harka ol natti hin fuudhine. Kana birash. Hin ka'u maal fidda? Kayina bira. Deemasi. Oduu baay'ee taate yeroo hundumaa. Mi'anni halkaniif guyyaa na gubdee na guggubdee na waadde akkam qaba qolu. Tuffeedha miti na dhiiste kaate asitti. Natti tazanaanna'u keeti miti ammati. Ka'ina biraan jennaan. Eh? Ka'ina biraa itti nan dhufne. Na biraa ka'ii kan jedhe. Kuni koo tuffii gara darbedha. Na biraa ka'ee kan Waan isin dhageen dhageessaa sirriitti. Maaliin dhagaa? Waan isin jedhu. Lammata maqaa koon dhahini, maqaa nan balleessin, maqaa koon namni tokko akka maqaa koo kaasuun barbaadu isin jedha. Maqaa keen balleessine. Eh. Maqaa koon balleessin. Ati jechuun Bakka na wajjin dhaabe. jira jechuun abbaa manaa kooti. Kana amma isatti Kanaafuu barta. Kana amma isatti barta. waan kam haasaa kam keessattuu Otoo kana bartette immoo na kabajaa naan na gaafatta, yoo nani okee jedhee okeedha, yoo nani hin ta'u jedhee hin ta'uudha, akka niitiitti ajajamta. Amma kun niitiitti dhiiste as gatitti korra si baadhee darbee as mataa korra mataa koo gubbaatti sitti. Na baxabbaxaa jirta mataa koo gubbaatti sitti. Inni tikishaa kutti si baadhee sitti tafee jechuudha. Bira dabarte. Gaaf tokko akka abbaa manaatii ani niitii hidhattee immoo akkas ta'e yaaddeen beektu. Akka barbaadde sa'aatii barbaaddetti waan barbaadde murteeffatta. Maal jetta kanarratti? Amma yoo isa deemta waan yaada kee barbaada ko. Waan jettu waan riyaalitii waan qabatamaa tokko barbaada sirra. Maal irratti? Kana irratti waan isa gaafadhu irratti. Maal na Niitii gaafate? taatee jiraatta moo abbaa manaa taatee jiraatta? Ajajamta jiraatta moo ajajjee jiraatta? Yoon waa'ee haadha manaaf abbaa manummaa jijjiirree jira. Eh? Maaltu iddoo sana gahee? Kun akka barbaadde faana cata jirtanii? Kana calamaa Akka barbaaddee miti jira. Eh? Kun ikkoo namni As biyya deemtee achi deemtee namni oduu koo fiddee jira. Kuwaitiin dhaqa, Kuwaatariin dhaqa, Saawudiin dhaqa. Dhaggeeffadhu Nama jira. Amma fakkeenyaaf ati beekamtii koo alaadha kun. Dhaggeeffadhu. Ati amma otoo bakka koo buutee biyya Arabaa sana Ana ishee dhaqi jedha biyya Arabaa. jedhamteeti hin dhaqxu. Maaf hin dhaqa? Waan iddoo sana jiru. Maaliif hin dhaqa? Ani amma fakkeenya akkuma waan bashannana wayii deemuu bakka riilaaksii gochuu bakka akkas wayiitti fakkaatamti. Ani koo dhaqee argeera too haaraa ta'e dhugumayyuu biyya Arabaa jechuun bashannana yookaas bakka namatti tolaa wayii birrii mukarraa ciramu wayii hojiin hin jirre wayii natti fakkaachuu danda'a. Garuu duras dhaqee argeetiin jira. Rakkoo achi argeen jira. Ba'aa achi argeen jira. Waan kamillee mooraalii achitti cabdu eessattuyyuu akka hin cabne nan beeka. Garuu iddoo sanatti amma sana miidhamte illee yoo nama taate jijjiiramanii agarsiista jedheen ani koo akka nama bakka barahaa wayii deemutti akka nama bakka filannoo kan biraa fakkee biyya Arabaa deemuu jechuun filannoo yeroo dhaban. Anas taa'ee umurii koo fixaa dulloomaa Waggaa lamadha. Waggaa 2. Ji'a 2 liyyinnetii guddaa qaba. Jireenya namaa keessatti. Guyyaan 2 liyyinnetii Akkanumatti wal haammannee mateenyatti waan tokko Yaada jijjiiramni hin jiru. Yaada kootu. Achiin dhiibamu, asiin Maal nu dhiibamu, hojjenna? akkasiin Nu dhabamu. hojjenna argannaan nama kan nama Beerree jiraachisu. ittiin hojjennu koo waan nyaannu, waan dhugnu, waan mana Waan biraa maalan kiraa barbaada? waan ijoollee. Ani immoo waan biraan barbaade kan. Waan akkamii? Jijjiiramuun barbaade. Jijjiirama As jechuun. keessaa bahuun barbaade. Anaafati koo manuma kana jijjiirree kiraayima kanarra fooyyee itti galuufu baajeta kan biraa kan barbaachisu beektamni. Barbaachisan barbaachisu ishee. Ammasuma dha miti. Xinnoo dhiphachuun hin barbaachisu. Amma yaada koo fudhachaa jirtu. Dhaqaan fudhadhuun jedhan duruu maaliif hin murteeffadhe? Kana bira kana bira nan sababa daganaa. Ani Nan sababda. mana namaatti galu maal sitti fakkaate? Ani koo haadha manummaarra deeme gara saraatenyaatti of jijjiiruuf hin deemaa jira. Kana immoo koo wanti wayii maara ga'u kaasi maqaan isaa maanni silxamaan aangoo miti bar kun birriidhaaf jedheenidha bar. Birriin sun immoo dhufee nu jijjiira. Yoo xiqqaate mana kana keessaa hin baanaa jedheenidha. Ati garuu asuma teessee kaarsii akkasii miiccu, paantii akkasii miiccu, hojii kee. misaa Hojii kee. maalii akka asuma ta'ee Hojii garbitti kee. jirti inni garbitti hin jijjiiramne bukooleen qaxaa baatu ishee durii ishee mana gochuu Hojii kee. barbaada. Ani jijjiiramuu barbaada. Laqqaxeetti miti bukamu beekta sila. Maara koo bukoo akkas.